Arsii gootatiya mormarra dhaabbadhu diina kan kee marsi of qofaan aarinii diina keellee aarsi. Arsii gootatiya warra waan sodaanne taliila qulqulluu namaaf shiran baanne ofii nu tuqanii nuti nama hin dhaanne of duuba deebi'uun amma waan hin taane injifannoo malee hin gallu manaa baane. Atillee nu jeeftee ima fayyaan galle badii tokko malee qabdee nuun qaxxalle si jalaa jal'ifnaan dhiiga mi'eeffattee galuun imam malle jedhanii dhaadatu gootonni Arsii lixaa agaazima sanuu walirratti fixaa biyya keenya irratti eenyutu maal fida gogombisaa laalaa qawween isaan fida. Ani haa miidhamu Arsii lafeetiya na dhukkubanallee madaan keessan kiyya lammii birmadhaa fi itti bahaa iyyaa na dhaqqabaa jettii kunoo qeerroon biyyaa miidhama keessantu jeeqa keessa kiyya. Nu duraa marsanii gootota biyya koo haqa keenya maleen tuyde nama tokko yaa Rabbi birmadhuuf sima abbaan rakkoo. Biyya keenya nurraa agaazin marsanii lubbuu goota meeqan nurraa dabarsanii amma hoo maal fiduuf oduu afarsanii. Ati hoo maaleeda poolisii Oromiyaa sila hin maraattee si abbaan biyyaa gootatti makami qawwee kee ol kaasi. Diina nu duguu godhayii nurraa yaasi hirkattummaa dhiisii lolii gumaa baasi hanga yoom wayyaaneen si dhiitti akka kaasi. Goototan arginee warra Arsii lixaa harka kennuu diddaaf uleen diina fixaa gootummaan jiraannan uleef rasaasallee hojiinsaa wal qixa. Poolisii Oromiyaa OPDO balaa hirkifadhuu taa'in qawween ati boontuun boruu sirraa galaa booda gaabbitullee hin baatu seenaa jalaa. Osoo ati ilaaltu wayyaaneen lammii keessi jalatti tumti sitti hin dhagayamu maaluma atumti saba kee gargaari sirni tun ni kufti. Of biratti ilaali ajjee shaashamannee warra sodaaf jedhee diinaf hin amanne gootummaa isaanii seenan hin dagatu ajjeen goota kunoo diinaan jilbiiffatu ajjee maqaa dhoofnan diina itti zuura harka duwwaa qabee qawwee irraa guura ajjee goota siya goota qabsoof kaate isin miidhamurra maal qaba lubbuun koo yoo isiniif baate lubbuun koo homaami Oromoo hundaafuu yoo fidaa taate jiraachuun barbaadu duguuggaa lamni garaa koona nyaatu. Maal ajjee qofaree dodolaaf boqojjii gabrummaan barbaannu gahee asii achi injifannoon gallaa abdii rabbii wajji kofolee fi qoree adaabbaaf muuneessa yaa Rabbi wayyaanee buqqisinu keessaa haqa keenyaf malee waan qabnu balleessaa. Gootota qaqqaalii nageelleef dodola qabsoo itti fufaa kadhiiga barate dhaabate bolola abshiraa sanyii koogoonni qawwee miti duruu onneen lola abdiin kutatinaa dhiigni bu'u malee addunyaarra hin jirtu bilisummaan tola. Qeerroo baale keessaa yaa madda walaabu sanyii waaqoo guutuu agaazii dhiisitii magaazinuun dhaabu sabni bicuu yoomuu sanyii gootaan dhaanu. Gaddis yeroo qabaa ol ka'aa haa kaanu murteeffachuu qabna akka warra Gujii beellamuun hin taatu haa jalqabnu hojii argitan kaa Gujii warra waan sodaanne agaazin sodarraa meeshaa lafa kaayee kararraan godaanne. Jabaadhaa leencota awadaayif shawaa sareen mi'eeffatte kajeella fuudhutti jala kaayaa dawaa hollachiiftuu diinaa gootota awadaay mancaa qopheeffadhuu diina kan kee akaayi kan azalli gahee isin bira dhufaa morma irraa muraa darbaa bira lufaa. Arsii bahaatirraa limmuu fi bilbiloo saqqaa fi maalima warroonni haftanoo seenaa keessanirraa galmeessee maalima iddoolee muraasa dheera fi diksii fi roobe fi addeellee jabaadhu goota koo dhagahuu barbaadaa injifannoo keellee goota warra balee seeruu fi elellee diinaf harkan kennu goonni gootonni kalellee. Gogombisaa jira qeerroon Arsii roobe wayyaanis basaastuu foon allaattii soore eenyu isaan sodaata dubbiin taate boore. Arsii onnee guutuu eboo manaa qaba jabaadhaa warroonni haftanis roobennaa dhaqqaba. Seenaa gaarii qabdan lafan balleessinaa qabsotti makamaa gootarraan dheessinaa gootota beekamoo kan akka ganna amaan leenjisoo diigatii fi nadhii gammadaa maqaan tureessinaa onnee sabaa keessaa of hin fageessinaa.
gootummaa keessan beekamaan teessanii wal ijaaruuf malee lamni irraan dheessanii gaafuma ol kaatan irra garagaltu teessanii diinaf boolla qotu baritti beeysanii akkasi gootummaa keessanis wayyaaneen hubate isin lafaa kaanan jarallee dhumate ka'aa nu dhaqqabaa garaan nu gubate ofirraa ol qabaa isinirra kufti nuti gamtaan kaanan bilisummaan dhufti jajjabee koo ka'aa qabsoon itti fufti wal fakkaadhaa ka'aa warra Arsii bahaa qabsoo jaalleewwanii ka'aa bakkaan gahaa kuni ta'uu baannan shaatoo mataa lafaa fuutan maqaa fafaa warri taa'aa jirtan ilmaan namaa dhumee diriirfadhaa rafaa seenaa jalaan baatan sirni nama nyaatan ammaa nurraa hafaa cichoominaan ka'aa qabsoon itti fufaa shaashamannee sabboonummaa kee duruu amannee yaa saba koo nu walirraan dheennu gaafa rakkoo ajjeetiyaa simaa jedhee kenna lubbuutiyaa yaa saba koo walii wareegamna gaafa rakkoo Oromiyaa ansiif jedhee kenna lubbuutiyaa yaa saba koo nu walirraan dheennu gaafa rakkoo Oromoon koo bal'aa hunda maqaan dhahu har'aaf hin danda'u yeroonis naan gahu qabsaahanni kuba qabsoon itti fufa bakka rakkoon jirtus bakka qabsoon jirtus galmeeffadhe dhufa bakka rakkoon jirtus bakka qabsoon jirtus galmeeffadhe dhufa.